Achirraa hogguuchi fixannu mutuun hadiisaatis jalaa kaaseetiin fixe jechuchitti. Eegana achirraa kaanee akkasitti gamana deebine jechuudha, gara Harajiituudha. Sheekh Abdallaa Harajiituu jedhanii. Harajiituun ganda kamitti argamti? Harajiituun kun naannawa Haramaayaati. Shariika Shee Aadam Tuulaati. Darasaa Shee Sa'id Kurrooti. Walumaanuu Shee Aadamii fi inninis hadiisa Shee Sa'id Kurroo jedhaniiti. Warra Shee Abdallaa waliin suurra qare. Ganda maa Shee Mamad Amiin Karroo qajaan kana moo? Sanii miti. Karroo Kurroo jedhaniiti. Asuma jirti noolee tana. Achitti isaanirraa qaraane. Bukaarii Muslimis kaanis akkasi caqasaarra deebi'ee jalarraa qabnee, mutuun hadiisaa kanaas achitti irra deebine, mustalahaas achitti irra deebine, akkana dhukkeessine jechuudha. Achitti waan matnii fi waan kuna hundaa'u kana cufa guddaa fi fanni hadiisaa kanarra deebine achitti akka gaariitti. Sheeyni beeytee sharii harkatti hin qabatu Bukaarii Muslimis. Sheessay Kurroo akkanuma naqallee jira. Sheessay Kurroo sharma harkatti hin qabatu Bukaarii Muslim, akka muktasari qaraayisa. Akka muktasari qaraayisa. Akkasuma qaraayisa. Darbiidhaa waan kan nu qaraayisa jedhe. Masjida kana deemee ijaara Sheessay Kurroo kana. Akkasitti akkasi qaraanee jira. Akkasumatti inshaallah achitti akkas qaraanee. Akkasi gaa hogguu gad deebinee ni qubanna jennee biyya gallu, fitinaan Sumaaleen galbeesseente. Achiin gaa harbii Sumaaleeti olii gaa akkasitti hijiraa achumarraa gara Hargeysaa kunne baqa Sumaalee keessa Hargeysa dhayne. Hargeysatti alhamdulillah akkasitti gaa garuu Quraanniin wajji deemee Quraanniin ajalaan hafne. Akkasitti Quraanas tafsiira kana achi qaraasise, Muslimillee qaraasise. Akkasitti achiin gaa madrasaa dhaabne, Madrasat Alfatil Islaamii jennee dhaabne Hargeysatti. Hargeysa keessatti. Orma afaan Oromoo Oromoo kanaatu achi jiru kana. Sumaalonninis wantiin Hawwiyyaanis warri afaan keenya beekus kan beeynes hunda jammarsiifne, toora mata 5 kana qaraasifne. Harbiin kulus achirraa nu kaaftee Maqdasho kunne. Maqdashottis Ma'ahada Nuuri Islaamii jennee kana amma Diree Dhawaatti dhaabame kana achi dhaabne. Maqaa achii fuutan. Achii fuune, maqaa sanas finne, akkasi qaraasifne. Hogguu amal 2 cinaa geenye fatana fuuna jennu, harbiin Hawwiyyaa Maqdashoodha. Abgaal jedhanii lafaa kaate achi baqagaa Kiiniya. Keeniyaa seentan achi. Kiiniyaa seennee baatii 7 guchi teenyu Rabbi Mangistuu cabse. Akkasi Dirree Dhawa galle. Dirree Dhawa gaddachaasan. Gaddachaanee Bilaal qaraasifnee, toora mata 5 kana Bilaal qaraasifne. Akkasii eegana gaa biyya dachaane. Hajjii dhaynee hajjiirraa deebi'ee biyya gallee. Biyya gaara mul'ataa. Biyya gaara mul'ataa deebinee, bakka dhalootaa deebi'ee, masjiida ijaaree fi jummaa dhaabee fi ganda dhalootaa sani warri Baddannoo nu fudhate. Baddannoo gallee, Baddannoos akkasitti teenyee akkasi masaajida ijaarree, masjida guddaa, jaami'aa guddaa ijaarree, ka fooqii ijaarree, akkasi alhamdulillah. Egaa amma eegana akkasi Harar kana Rabbiin nu qubsiisee, amma alhamdulillah asitti darsii bareedduu irra jirra alhamdulillah. Karaanis karaa multaqa turuqii, karaa namni hundi yaa'u, akkasitti magaa jammaanni ajaa'ibaati. Asitti amma Harar kana masjiida Arattanyaa jechuun ka beekamu kana. Masjiida Arattanyaan ka beekamu, masjiida guddaa keenyatti halqaa guddoo sammaa'an qaraasifna jechuudha. Darasaan fannii hunda warri baratu asitti heddummaatee. Fannii hunda warri baratu, fannii Arabiyyaa ka baratu, fannii musxalahaa ka baratu, musxalaha ka baratu, ka usuul alfiqihii baratu hundi akkana ciise jechuudha. Ka balaagaatiis akkana jira, ka hadiisa Bukaarii Muslimiis akkana jira jechuudha. Buluuqa kana cufanii jiran jechuudha alhamdulillaahi. Gaarii gaa fannii tana cufarraa fannii garii keessatti ta'aliifallee mu'allafa tokko tokko xixiqqaa tokko keenyee jirra. Ajarrumaa irratti istibyaanul ajarrumiyyaa jenne keenyee jirra, bareedaa, karaa dhihoon akka namni nahwii baratu. Karaa gabaabaan keenya musxalaha hadiis irrattis illee keenyee, kitaaba gabaabaa tokko musxalaha irrattis keenyee jirra. Maxxanfamee magaalaa irratti oolee jira. Maxxanfamee oolee, ganaa maxxanfamuu ta'a. Akkasitti keenya jechuudha sanirratti musxalaa irrattiis. Qophaa'ee jira jechuudha. Qophaa'ee jira. Hin jiru. Firaqa irrattis allafnee jirra. Quxuuf hundaaniyaa jennee sun hojiirrallee oolee Sheekh Hamid amma Jimmatti qaraa isaa jira. Nama tuulaa qara'u jira. Akkasitti santu jira jechuudha. Taliifiinis tokko tokko ni jira. Aqiidaa keessatti illee allafaa jirra. Amma dirinaan guutamne bakka naan geenye malee. Marhaba. Maashaallah, ilmiin akkana fakkaatti jechuudha. Ammaan tana sheeka keenya magaalaa Harar masgiida Arattanyaa biratti mana isaa bira dhufneeti gaafii deebisii gabaabduu tana gartee isarraa fuune. Ulamaa keenya hedduu jiran amma akkuma inni himutti kitaaba silaa hedduu maxxansuu danda'an, kitaabni durri maxxanfame yoo fi faca'ee biitti irraa fayyadamte kabiraatillee maddii ni dhufa jechuudha. Yoo ka dura maxxansan kunuu bakka hin geenye isin maxxanfamini akkuma barreeffametti mana isaanii kaafu taate nashaanni biraatillee barreessuudhaaf namaaf hin dhufu jechuudha. Hedduu kitaaba isaan ulamaan keenya gartee barreessanillee maxxansanii facaasuun nurraa barbaachisaadha insha Allah. Haaluma kanarra jiran jechuudha. Gabaabinaan har'aan tanagaa sheeka keenya wajjin wal barnoota gaariin isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota keenya gaa sheekaa wajjin wal isin barsiisee bareedaadha. Dhiyoo tana viidiyoo kiyyarratti maxxansuu kiyyanii yaadattan mucaa sheeyni akaakoo ta'uuf haafiza quraanaa sababa gartee onneen dhukkubuutiin biyya alaa deemee akka hakkamamuu qabu manni hakimaadhaa beeksisa godhee fi biyya alaa deemee hakkamamuudhaaf akka gartee humnitii harka qalleeyyummaa wanni hawaasa jiruuf jecha gaggeessuu waan hin danda'iniif namuu bifa dandeessaniin humna dandeessaniin gargaarsaa irraa qooda fudhadhaa waan isinii waan jiru viidiyoo gabaabduu takka mucaa kana waraabee isiniif dabarseetiin jira. Viidiyoo san warri na jala share godhe hedduu nama hedduudha. Insha Allah namni danuun share godhe san yoo fi doolaara 5 5nuu ka walin baasu taate mucaa kana insha Allah ni hakkamama ni dhaqqabama jeetii yaada qaba. Maaliif wanni nu barbaachisu akka gartee nuuf kannanitti haga doolaara 15,000 takka ni gaha jechuudha. Wacii fi waan hakimaatii fi waa hundaaf wanni nama barbaachisu jechuudha. Kana namni tokko dalaguu hin danda'u. Harka harkaan yoo godhanii gartee namni wal gargaaree dalage malee. Viidiyoo gabaabduu san isinirraa mucarraa waraabee dabarsee na jalatti namni hanga 24,000 oliitu share godhe jechuudha insha Allah masha Allah. Namoonni hedduulleen sheekaa bilbilanii telefoona sheekaa waan achi gubbaa kaa'eef dubbisaa jedhanii gargaarsallee namni harka lallaatu hedduu jira, namni du'aa godhellee hedduu jira. Kanaafuu haala mucaan kun irra jiru mee afaan sheekaatirraa dhaga'uun barbaachisaadha waan jiruufin gama sheekaa isin dabarsuu fedhe. Mee haalli mucaan kun irra jiru sheekaa mee nuuf himi. Mucaan kun akkuma isinuu gartan kana kunoo akkana qufaa, halkan hin rafu, gadi hin ciisu, cinaacha tokko irra ciisuu hin danda'u. Cinaacha tokko irra ciisuu hin danda'u, addarra ciisa. Halkan kana gomboobeetuma addarra ciisa malee har tokko ciisuu hin danda'u. Akkasitti gaa bombaan onnee lamaan irraa tokko uraa qaba jeegaa doktoriin akkuma isinuu dhageessanitti ka uraa qabu kanaa fi kaantu walin maxxanee wal buta. Santu kana qufaasisaa, kantu kanatti waraana jaani ala ooftan malee hin wal'aanamuu, hin qoybamu, bakki sun baqayfamee qoybamu malee jaani. Akkasitti gaa gaddachaani mucaan kun gaa kunoo haafidul quraanii quraana Ramadaana baranaa bultii 19 salaachisee halkan 20 dadhabe. Quraanni kun ifiifuu nama fayyaatuu gaa humna facaasa. Saniifuu inni isaa akkanatti onneen dhukkubdu salaachisee kunoo halkan 20 dadhabee achii as ittuma deemu jirti. Addis Ababaa geessinee akkasitti ichi oofaa Hindii, biyya Hindii oofaa jedhani. Akkasi gaa rabbumaa fi gaa rabbii gadittiis obboleeyyanuma keenya afachu jirra. Jazaakumullahu khayran, gaa warri sosso'es jazaa rabbi isinii haa kafalu. Wajji rabbi nu haa dhiisu. Gaarii egaa insha Allah obboleeyyan keenya haalli mucaan irra jiru hatattamatti waan gartee bira dhaabbachuu nu barbaachisuuf moor kan viidiyoo duraa san daranillee kanallee ammaan tan insha Allah isiniif gallakkifna. Harka laadhaa, rabbiin subhaana wa ta'ala bakka isin irraa baaftan hunda waan guddoo bakka isinii haa buusu. Warra gartee walii dirmatee wal cinaa dhaabbatee waan bareedduu dalaguu danda'u, lubbuu hafiza keenyaa baraaruu danda'u rabbiin nu haa godhun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.